Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum warahmatullah. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Hello. Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama, dubbadhu. Wa alaikum salaam warahmatullah. Hello. Connection dadhaba. Okay. Hello. Amma ni dhageenya, hin dhageessu? Dhaga'ama. Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama. Akkam nagaa? Fayyaa, fayyaa, alhamdulillah. Ayyee, gaafii qabdaa? Gaafiin qaba. Ayyee, gaafadhu. Hello, Jimmy. Ni dhageenya, ofi ofi. Gaafii zakaa, amma waan zakaa dachii, yoo dachii bitte zakaa irraa baasuun ni danda'ama? Danda'ama? Yoo dachii bitte? Jira. Okay, gaafiin jeetanuma? Manarra ijaarrachuuf moo dalaga itti dalaguuf? Ayyee, adda baafna. Okay, ayyee, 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 ayyee. Kan gaafiin jeetanuma? Dhageenya jirra, ayyee, jazaakallah khairan. Insha Allah. Turtiin badaa gaaffii ta'e oofete. Okay, sheekh, ayyee. Gaafiin duraa waan jettu, gaafii soomanaan wal qabattu. Gaafii gaafatamte, namni tokko nama durburaa, nama dhalaati, ni dhalte. Mata soomana keessa dhalte. Soomana kana gartee osuma gartee soomanni kaan wayita ga'ullee ammas ilmoo dhalte. Amata kaan jechuudha. Kana osoo qadaa kana ofirraan baasin qadaan kaan soomanni kaan itti seene. Lama irra jira. Amata laman soomanni amata sadaffaa as deema. Akkam godhuu qabdi? Amma garaa qabdi. Amma garaa qabdi, lakkee amma ni duusitti misaa malee. Wanni jiru, dubartii yeroo hedduu wayita gartee isaan ulfa garaa qaban, akkasumatti ilmoo wayita luusisan, masalaa tana hedduurra wal dhaban. Dubartiin ulfa garaa qabdu yoo gartee ulfa ka garaa qabdu taate, soomanni yoo ka dhufu taate, soomana kana furteeti ilmoo nyaachiftee, isii ishee isiin nyaattee soomana furtee jechuudha. Waan ulfa garaa qabduuf, waan gartee laafisuuf, baatii 7, 8, jaharratti illee tagarii ni laafatti. Kanaafuu yeroo kanaa kana furteeti qadaa kafalti jaa warri gariin. Furtee qadaa kafalti. Warri gariin immoo lakki, furteeti miskiina nyaachifti. Kiiloo 2 cinaa yookaan hanga 3tti guyyatti gartee nama tokko nyaachiftee baatitti nama 30 nyaachifti. Warri jee waan kana gartee fatwaa godhee waminu Abdullah ibn Abbaasii fi Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar haadha mana isaa yoo gartee ulfa garaa qabaatte furi jeeniiti nyaatarraa kafala. Jumhuurri immoo, jumhuurri gartee irra guddaan ulamaa'ii waan ja'an, lakki, furtee qadaa kafaltuudha. Garuu shamarran akkanatti soomana ama 3 faa irratti ta'uu jira. Yoogaa laalanii fatwa Abdullah ibn Abbaasii fi Abdullah ibn Umar jala yoo deeman, ta ulfa garaa qabdu miskiina nyaachiftee Ammallee zamana ammanuu dandeessi nyaachisu. Yoo gartee soomana furanii nyaachisu fatwaa isaanii irra yoo deemne akkasi. Garuu jumhuurri hin ta'u, furanii soomanni kafalamuu qabaadha. Amma gartee karaa jumhuuraa sana irra yoo deemne, dubartiin soomanni amal lamaarra jiru kana yoo dandeessanii soomanti, yoo dandeenye kaanis waa takka odoon kafalle immoo soomana sagartee kafaluu qabdi sadagaa kan kanneen. Okay. Gaafiin lammataa waan jettu, tanilleen soomanuma wal qabatti, soomanni sunnaa osoo namarra jiru, soomana maali, soomanni waajibaa osoo namarra jiru sunnaa soomanuu ni jira. No, yeroo hedduu dubartiin soomanni qadaa waajibaa odoorra jiru sunnaa soomanuun daftee, fadaynullahu ahaqqu bilqadaa jee Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Tanaafuu soomanni waajibni deyni rabbiiti. Waajiba gartee qadaa isiirra jiru kafalteeti sunnaa soomanuu qabdi. Mashallah. Waajiba soomanuu. Assalamu alaikum warahmatullah. Alo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam jirtan sheekota? Jirra, alhamdulillah. Ayyee, gaafii qabdaa? Gaafii gaafatuun barbaada waa'ee soomanaarra. Ayyee, gaafadhu. Ummati jira in dhukkubsatti yaanii bara deengaddaa yeroo kana dhukkubuu jammarashii yeroon fayya qadaan baasumaa jettu achumaan hin fayyine, yaani qadaa baasuun so'achuu yaani hin beela. Kanaafuu ka bara ammaa dhufu kanaa fi akkamirraa godhuu qabna? Aya, barakallahu fiik. Jechuun dhukkubni amma inni dhukkubaa ilaa amma dhukkubuu jira. Ilaa ammaa hin fayyine. Dhukkubni kun maali? Sukkara moo dhukkuba maaliiti? La sukkaara jinniitu dhahee, yaani jinniitu dhahee, yaani jimsii irratti jeese jechuudha. Maal jette? Jinniitu dhahee qaama irratti bishaasha, yaani qaamni Ilaamshe. munyuqu. Qaamni ilaamshe, duuba soomanuu hin dandeessu. Soomanuu hin dandeessu, yaani amma ammatti nyaachuu feeti. Umrii nama meeqa? Yaani 40 wahi, yaani umriin soomanuu illee inuma dandeessi. Amma nyaachuu feetii yoo ta'e, wanni kun yoo dhukkuba gartee biraan jiraatin yoo dandeesse ni soomanti. Akkasi garuu laaluu barbaada. Kana gartee karatti fatwaa kan ni ulfaata. Maaliif wanni kun waan dhukkuba sukkaraati moo maali, waan soomana isaan dhoorku gartee baruun barbaachisa. Kanaafuu yoo danda'an ni soomana, yoo hin dandeenye gizee fayyan qadaa baasan. Jazakallah khairan. Sii galee? Fayyuu hanga ammatti mangoon hanga yaani fayyuu Fayyinitti argama fayyinitti. Okay, ayyee, dhageessee waan isheen isin jee? Dhagee. Ayyee, jazakallah khairan, galatoom. Masha Allah. Ah, sheekh keenya, gaafiin itti aantu tunilleen gartee tasoomana keessaa baana. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Dhageessa? Hin dhagahamu? Wasaappiin yeroo gisee wanni qabu ka Dubaay kun humna hin qabu. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ustaazan keenya kam nagaa? Fayya, alhamdulillah. Ayyee, gaafii qabdaa? Jiraatanii, gaafiin qabaa. Gaafiin kiyya waa'ee bultii irratti. Waa'ee bultii ijaarrachuu kanarratti, fakkeenyaaf dhiira fi shamarri tokko wal jaalata. Ammallee immoo isaan wal jaalatanii wal filatanii, akkuma biyya namaa kana keessatti karaa diinii fi waan adda addaa irratti namni biyya adda addaa irraas wal baraa. Alaa guddaan wal jaalatanii, eega wal jaalatanii immoo maatiin isaaniidha. Nama kana nama nu barbaannu malee sin kenninuu jaaniin. Isheen ammoo yookiin nama kana jaalattee laa nama kana malee hin barbaadu jettiin. Ishiirra maaltu hin jira? Yookiin ammoo ishiidha umma ishiin nama ofii jaalatte kanan fudhette achi yookiin haqqee haadha fi abbaadhaas cabsitamu ishirratti yookiin ammoo bultii jaarrachuun shakti akkam ishiin ammoo yookiin mala wallaaltee jirti. Ishila jaalattee nama kana hin heerumaa jirti. Nama kana filadheen jira, nama akkanaati, gartee akhlaaqni isaa nama akhlaaqa gaariitti, nama kana filadheen jira jettee immoo maatiin isaanii achi ilaa nu hiituun biyya namaadha dalagachuu deemtee dalagattuutii galii nama barbaanneef si gabbarree si kenninaa jedhaniin. Okay. Ayyee, jazakallah. Isheen si dhagee jira, si deebisanii dhaggeeffadhu. Ayyee, inshallah. Sheekh, ayyee. Dubartiin takka yoo gartee biyya ambaa jiraattee deemtee jechuudha. Yoo biyya biraa jiraattee yoo nama gartee jaalatte, dhiira tokko wal jaalatti, nama kana akhlaaqa isaa jaalatti, diin qaba, ammaa ni dalagata, nama salaatu, nama akhlaaqa qabu, nama dalagatu isiidhaaf tahee jira. Warri biyyaa ammoo lakki nuti gartee akka gartee biyya alaa wanni si ergineef akka dalaydee akka dalagattuuf dalagadhuuti gali nuutu gartee nama feeneef gabbara fudhannee si kanninaa yookaan immoo nuutu nama nuti feeneef si kanninaa. Kuni hada amrun jaahiliyyaatun amrii jaahiliyyaati. Maaliif dubartiin takka akka shari'aatti yoo isiin gartee umrii xiqqoo taate yoo geesse umrii xiqqoo taate yoo geesse abbaan nama isiif ta'u irraa laalee kennuu danda'a. Dubartiin immoo cimtee jabaattee fiifuu amma 20 geesse amma 22 ejjitu sigalee achi geesse nuutu nama feeneef si kenninaan san xiqqoo ni ulfaatti. Maaliif miciyyoon tun yoo namummaan isiin laallattu nama akhlaa qabu taate nama salaatu nama dalagatu nama nagayaa yoo ta'e nama nuti feenuuf malee isin kenninuun hin taatu. Miciyyoon tun tagartee bultii waliin jiraattu isi nama isin jaalatteef kennu kuni gartee lakki dalagachuudhaaf dhayitee nama nuti feeneef si kenninaa jechuun kuni gartee diduudhaa. Kana gartee shari'aan akkas hin hayyamtu. Kanaafuu nama isin jaalatteef kennuu qaban. Yoo isaan didanoo isaan gaafatan. Maaliif diddan? Nuti amman kenninu akkana kana yoo jaan kana gartee guusan wanni murteessu manguddoonni godhanii manguddoon laaltee yoo isaan didan deemtee gartee yoo dubbiin jabaatte mucayyoon tun umriidhaan geessee yoo dubbiin jabaatte qaaditti matti qaadiin gartee abbaa intalaa dubbisee akkasii murtii godhaaf. Maashaallah. Jazakumullah khairan sheekh keenya. Waa'ee dachii sanirraa zakaan ni baatii kajoo san iddoon bilbila jiru jechuudha. Dachiin mana bitachuu mana gartee dachii bitattee mana irra ijaarrachuu deemtu zakaan inni irraa baaftu hin jirtu. Doolara 50,000 maallaqa Itoophiyaa miliyoona 2 dachii bitattee irra ijaarrachuu mana ijaarrachuu feete kana gartee zakaa irraan baaftu. Kammoo dachii bittee gurgurtu jumhuurri gartee irraa baasan jaanii irraa dubbata. Maashaallah. Baarakallahu fiikum. Jazakumullah khairan. Salaamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Ani gaafiin qaba. Gaafadhu. Namni tokko jechuudha osoonii fi hin osuma jiru kafana bitachuu ni danda'ama. Gaafiin kiyya tokkoffaan akkana jedha. Ayyee. Ayyee talammada. Inni lammaffaa immoo salaatu du'aa kana faayidaa isaa akkanaa himtu barbaadeeti. Okay, inshallah. Sheekhaan nu bira jira. Jazakallah khairan. Sheekhaan waan jira asii himan inshallah. Barakallahu fiik. Live irratti hin dhageeffadhaa moo naa deebista? Live irra dhageeffadhu. Live irra jira Facebooka. Inshallah. Okay. Ayyee sheekh. Namni odoon duune dura kafana bitatee qopheeffachuu ni danda'amaadha. Gaafiin obboleettii teenyaa. Sahaabaa hedduu taabiyoota hedduu warri gartee kafana bitatee fitti ilaalee mana kaayyatu. Warri keenya immoo yoo zamana ammaan tanaati kafana bittee mana kaayyattee maal farriftaa siin jaa. Wanni sirraa duuti sirraan ooltu maal farrifta boo ati fayyaan qabdu booni namaa ta'e siin jaan. Si galee kafana bitattee yoo kaayyattee jechuudha. Kafana bitattee mana kaayyachuun ati lubbuu tee tanatti himu haqa. Ni duutaa du'uu kee lanna'u namni irra guddaan namni gizee gartee duniyaa harkatee gizee gartee fayyaa gartee rabbi walitti dhaabeef niin du'aa yaadu. Fayyaa yoo walitti dhaabbatte duniyaa yoo gartee rabbi si kanne niin du'aa'uu yaaddu jechuudha. Kanaafuu ati tarkaanfii irratti yaa lubbuu ni duutaa tana yoo itti himte milkii ajaa'ibaati. Khayrii dalayda namaas hin miitu sharriin dalaydu zikrii gootaa kafana bitattee mana kaayyattee jirta ni duutaatti himtee jirta. Kanaafuu kafana bitatanii yoo mana kaayatan waa takka rakkoon qabu salafuna saalih warri gaggaariin gartee warri nu dura dabre akkasi godhatanii wallaahu alam. Waa'ee duhaa salaata duhaa faayidaa ishee. Salaatu duhaan salaatul awwaabiin jedhe rasuulli salawaatu rabbi islaam alayhi salaanni duhaadhaa salaata nam tokkollee gartee namni kun if dagatee yeroo gartee onniiti salaata warra gartee gama rabbii deebi'eeti. Warra gartee gama rabbii deebi'u salaatu du'aan hedduu takka gartee barbaachisaadha. Rakaa lamarraa. Rakaa lamas afuris jahas dhufee jira. Saddeet. Ilaa saddeet akkasitti gartee salaatu dandeeysa salaatu du'aa jechuudha. Barakallahu fiikum. Salaatu lawwaabiin jee rasuul. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee sheedii nu bira jiran gaafa. Ayyee. Gaafii sadiin qaba. Sadeenuu ni qabadha. Sheeka gaafannoo qeebale ayyee. Ay gaafadhu. Gaggabaabsi. Ayyee takkaffaan nama takka amata jiha dura adda ba'anii jaarsa jaartii amata jiha dura adda baate. Ayyee. Akkasitti inni biyya arabaa sana deemee isin biyya jirti biyyumatti osoo isaa isin gaafatin biyyatti heerumtee amma ilmoo lama fa'aa qabdi jedhanii gisee dhageenyu. Maaltu warra narra jiraa jee gaafate. Inni wayita isiin heerumtu takka na hiikeetteeti dubbatte. Ittiin dubbanne waa takka isin gaafanne waliis quban qaban. Masruufaan erguuf inni. Erguuf. In erguuf hayyee haa itti fufe gaafii lamataa. Gaafii lamataa. Gaafii lamataa baatii takka keessatti jaartiidha wal lolanii hiikee tokko takkitti baatii osoo hin guutamin deeffateera jaatu jee maaltu irra jira kanoo. Hiikee odoo baatii takka hin guutin torbaanuma sadii fi kana keessatti rajaatu jee deeffate akkasimi. Achi dura takkaa hiikee hin beeku. Haya gaafii sadaffaa. Sadaffaa yaani halkan kana achiree rafaa yaani ganama subii sa'a 4 sa'a 3 faan ka'ee salaatni gisee sanii akkamisidha? Hirribaan gisee si dabre. Ganama sa'a 3 sa'a 4. Ayyee sadeen tana gaafiin. Gaafiin sadeen tana. Aya barakallahu fiik dhaggeeffadhu sheekarraa. Jazakallahu khairan. Ayyee. Gaafiin duraa gaafii gartee ajaa'ibaati. Wanni kun yeroo hedduu ni argama. Nama gartee dubartii jaarsi isaanii Suudii jiru, dubartii jaarsi isaanii Ameerikaa jiru, Kanaadaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa qabii, Afrikaa tana keessa biyya adda addaa jiru. Biyyatti gartee ni fuudhaa yookaan ilmoo takkarraa dhala yookaan ni fuudhaa wajji jiraatee dhiisee deema. Ka'ee gizee kara biyya alaa kutee yookaan isiin biyyatti isa dhiiftee biyya alaa deemti. Duuba tun ammaan tana kun immoo waan jechuu jiru jaartii biyya jira. Inni Suudii jira. Jaartiin isuma boodaa'ii walis quban qaban nikaa osoo isaa odoo qabdu ammoo inni nuti gaafanneef takka isiin dawwalteellee na hiiki hin jenneen yoo nam masruufu jettee aboo nam masruuftu na hiiki hin jenneen takka. Aboo nam masruuftu na hiiki jechuun ni dandeessi ni dandeessi shari'a. Lannoo riwaayaa Bukhariiti. Yoo na nyaachifne yookaan na nyaachise yookaan na hiiki ni dandeessi. Masruufa yoo hin kennineef na hiiki jechuun ni dandeessi ni dandeessi. Kana duuba isiin amma na hiiki hin jenneen na masruufutti hin jirtu kiyya na hiiki hin jenneen takka. Amma qaaditti himattee qaadii gartee qaadiidhaan na masruufu jettee qaaditti himattee qaadiin dawwaleellee isan gaafanne. Amma isiin laata qaaduma dayitee qaadiin irraa hiikettee heerumte moo mookkanumatti ni kuma isaatiin heerumte moo qaadii dayitee qaadiin irraa hiikettee yoo heerumtes irraan bu'u. Irraa buusuu hin danda'u qaadiin. Hanga jaarsi dhagootti. Hanga jaarsi gartee jaarsa dubbisee wanni jedhutti takka. Talamadaa yoommoo oduma jaarsatti isin himin qaaditti isin dhaqin ustee lafaa kaatee yoo heerumte heerumni san baaxili nikaan san zina. Ilmoo dhalattu san ilmoo zinaati. Ilmoo zinaati. Tanaafuu ilaa amma jaartii isaati. Inni immoo yoo danda'e yoo fedhe dawwalee wanni godhi dawwalee gartee isii dawwalee fedhe yoo ofirraa hiike bareeda. Inni kaasu sabata ni sabata. In sabatu. Lamada iddaa eeggattee iddaa isaa eeggattee galee warri gariin kakaaniitti illee eeggattee akkasitti gurbaa kaan toobatanii akkasitti heerumuu dandeessi. Gaafiin lammataa baatii takka keessatti torban rajaatu. Namni tokko gartee jaartii hiikee torbaan 2 3 keessatti rajaatu jee deeffachuu danda'a. Tokko nifaan ni kutaa, lama hafaa fi sanii wajji jiraata jechuudha. Maashaallah. Hasubii salaata sa'a 4 salaata kun. Halkan achi ajjeeseeti achi kuchiiseetiin jee halkan lalama salaata subii sa'a 3tti wanni nama salaachisa, sa'a 4tti wanni nama salaachisa. Akkuma obboleessi keenya jee, halkan kana achi dhawaa, achiin dhawaa jee. Halkan kana achi dhawuu jechuun sa'a 7tti, sa'a 8tti, sa'a 9tti rafu. Namnummaan fedhee sa'a 7tti, sa'a 8tti namni rafu salaata subii ka'uu hin danda'u. Subii ka'uu hin danda'u kamalee. Idan maalire, Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee kam godhan? Ergamaan Rabbi salawaatu rabbi islaam alee ishaayee eegata salaate booda haasawallee hin fedhu. Illaa yoo waan darsii fi waan adda addaa ta gaafatan taate malee. Haasawan barbaadu. Ishaayee salaannaan rafe. Leeyilii isaa akka leeyilii salaateetti qokkana gajjaa subii isaa salaata. Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee. Idan namni gartee subii salaatuuf qaaxiraan hin barbaachisu. Qaaxiraa bulee namni salaata subii sa'a 3, sa'a 4tti haifoo gisuma lafaa kaan irraa dhooyinaa barumaa takka rakkoon qabu siin jaa. Maal siin jaa, sillee meeyse sheekha, namni hirriba gisuma lafaa kee yoo subii salaatee maal qaba? Jee sii gaafata laal, qaaxiraan bula siin hin jiru. Irraan fidhaan inni. Qaaxiraan bulallee siin hin jiru. Amma guyyuutillee siin hin jiru. Akkasii. Atillee waan kana irra uummata dalagaa isaa beeytee yoo daftee irraa deebite malee, maal itti fedhe, guyyaa tokko akkas taate moo maal jettee gaafachuun barbaachisaa. Yoommoo gizee lafaa kaan yoo salaatan waan qabu yoo jetteen Hirriba rabbi irra namaa siis goolii naqaa, innillee gartee akka malee taa'ee. Hirriba rabbiin irra namaa dabraa miti. Irra namaa dabraa. Tanaafuu namni tokko halkan qaatiraa bulee salaata subii sa'a 3tti, sa'a 2tti, sa'a 4 salaatuun wanni kasiin jirtu dhoorgaa shari'atti mamnu'a. Maashaallah. Salaamu alaikum warahmatullah. Hello. Salaamu alaikum warahmatullah. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Gaafii takkaan qaba. Ayyee. Gaafa taarifa karaa Suudii yaanuun Ayyee. miyyoo takka karmatti ijoollummaan ni kaanaa goote. Ijoollummaa si godhe. Ee. Ayyee. Ni kaanaa godhan, miyyoo sani feerra isiitillee nu bira hin jiru, ijoolluma jirtuutu akkuma abbaatti godhattee bakka buufatte. Ayyee. Ni kaanaa godhan, ni miyyoo sani eegas boodallee qabamtee galtee achumaan heerumtee. Ayyee. Anillee waan sani maaltu narra jiramee waan sani. Waan si gaafadha. Miciyyoon zamanni san amma meeqa dura? 3 dura. 3 dura telefoonni numa jira jechuudha. Telefoon harkaa ni qabdi isin? Kuma siin qabu lakkoofsi ani amma. Lakki, akka waan isin jee, yeroo hojii deemtan san saayibbanuma keetii isin bika buufattee akka abbaatti ni kana godhaa jetteeni. Isaanumaatu gartee ni kaasii godhee jechuudha. Ayyee, abbaa sitti haa dawwalluufi maali namni jiru hin jiru yeroo san. Mootanaa ogummaa hin qabnu jettaati. Abbatti haa dawwallu kana namni jiru hin jiru. Yeroo sanitti. Bishaan irra jirraa, waan dawwallu waan qabnu. Kara jirtanii waan dawwaltanii hin qabdan. Waan dawwaluun hin qabnu. Ee, bishaan irra jirraa yeroo san baara. Waan dawwallu hin qabnu ijoolluma. Ay, baaruma ni kaasii godhani ati. Baar gubbatti. Ee, baaruma na kana godhe ijoolleen. Hanga lafa gabbuutan hin eeyne. Nee, achumarratti ijoolleen wajjin dalagattanii baatanii jedhanii ni kaachi waliin nu godhanii. Hoo, iyyaalota warri si hojii deemullee. Ayyee, inshallah si deebifname. Ayyee. Si deebisa isheen. Salaamu alaikum warahmatullah. Wallahi ajaa'iba. Duraan dursee wanni jiru, namni kun fakkeenya asii deemee Yaman faa waliin dhaqaa yookaan Jabuutii warra isaanii kana yoo gartee miciyyoon tun telefoonaas hin qabne itti galee telefoonaan qabdu, waan takka hin jiru, jara kanaa lameenii wal jaalatan. Kan warra Si galee, wal jaalatan, fedhan Yaman irra wal jaalatan, fedhan Soomaaliyaa keessa. Fedhan biyya adda addaati waa takka harkaan qaban. Isinis telefoona hin qabdu, waa takka hin qabdu, warri isaanii baadiyyaadha, argachuu hin dandeessu. Si galu jira, argachuu hin dandeessu. Duuba isiin maal godhuu qabdi waan jaama. Jarri kun zinaa godhuun ta'u. Jarri kun badii dalaguun ta'u. Wanni isaan godhuu qaban yeroo sanitti gartee yoo dubbiin jabduu taate qaadii dhaqanii qaadiin nikaa godhaa jedhan. Maaliif kun amma laal nama gartee abbaa sarkuu hin dandeenye. Baadiyyaa keessa akkataan itti gartee abbaan qunnaman hin jiru. Tanaafuu qaadiin gartee nikaa godhaadha. Tun amma tamire ta gartee warra karaa jiru ka gartee argachuu hin dandeenye abbaa. Namni immoo abbaa argachuu danda'u telefoonaan nikaan hin ta'u. Laa nikaa illaa bi waliyyin. Warri gariin akkas ja'an ta qaadii dhaqaa. Warri gariin immoo obsanii gartee haa baasan warra jeellee jira. Walaakin gartee qaadii dhaqanii nikaa godhatanii ja'an. Tamma gartee isaan godhan tun tayyaalummaati. Tun tayyaalummaati. Ta gartee isiin lafumaa kaatee warruma hojii deemtu gartee bikka buufattee isaan fuudhanii gil godhan tana ni nagara. Isii wakkalatu ni jira dura dursee. Yoo gartee akkaataan isiin itti wakkalattu tana amma asirratti hin himnu, nama garii itti mokkorama. Masalaa garii jalaa dhoysuu gaarii nama kana. Haa ta'u immoo wanni jiru isiin achuma wakkalattee sigalee kan warra isaaniis hin barbaanne, odoo abbaan jiru odoo maal jiru achuma wakkalattee gartee isaan achiin nikaa godhuu san hin garree hin jiru san. Barakallahu fikum. Gaafiin gama xalayaatiin jirtu. Gama xalayaatiin of. Gama xalayaatiin wanni jirtu gurbaa waliin luugan radaa jechuudha. Gurbaa san osoo adeerran intalaa jiru obboleessa bira isii dhafu. Isii tan nikaa godhe. Nikaan sun ni jira jedha. Abbaan du'ee jira. Abbaan isii du'ee jira. Isii wajji luugan. Luuganii amma obboleessu mucaan kunis. Haa, obboleessuma hojii dhalatellee waliin maal harma luuganii akkas jechuu keeti. Akkasii. Haadha takka abbaa takka. Haadha takka haadha adda abbaan tokkuma. Abbaan isaanii tokko. Ammoo. Harma immoo walumaan luugan. Abbaan isaanii tokko. Tokko abbaan isaanii. Odoo adeerran jiruutu inni nikaa godhe. Inni danda'a. Adeerran gaafatuun kan dirqama. Waa takka. Isaa duraa waa. Barakallahu fikum. Gaafiin xalayaa teenyaa jajjabduudha sheekha ta'a biraatis. Namni tokko gurbaa tokko na gaafatee saahibni kiyya tokko yeroo salaata zuurii hunda laaqana irratti qullubbii nyaata masgida dhaquu jibbaaf. Laaqana irratti qullubbii nyaataa masgida dhaqu masgida dhaqee jammaan salaata jiddaa fi beekan. Kanaafuu akkamiidha amma gurbaan kun? Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi man akala thumman aw basalan falaa yaqrabanna masaajidanaa jee. Namni gartee shunkurtaa adii nyaate, namni baaroo jaaniiti dhedheertuu adiin takka jirti. Namni san nyaate masgida gartee masgida keenya dhufinii jee. Masgida keenyatti hin dhiyaatinii jee Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Duuba namni kun Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yeroo takka takka argama. Gaaf tokko gartee ergamaa rabbi salawaatu rabbi islaamu alayhi nyaata gartee kuduraa adda addaa shunkurtaan keessa jirtu. Shunkurtaan adiin diimtuun waan adda addaa waan yoo nyaatan shurufkaa qabu dura kaayaniiti dide ergamaa rabbi nyaachuu. Wata dide kuluu jeen nyaadhaa jeen inni munaaji mallaa tunaajuuna. Isin nama isin maqoo wajjin baaneen wajjin maqoo bahaa nyaadhaa jeen eenyu sallee Jibriil. Jibriil wajji wayita maqoo wajji waan walitti haasawanii jecha shurufkaan gartee shunkurtaa keessaa qullubbii jechuudha hamtuudha jechuudha. Kanaafuu namni tokko mala baasee salaatul jammaa irraa hafuuf guyyuu gartee qullubbii nyaachuun waata baaxil salaata irraa hafuudhaaf. Amma salaata irraa hafuuf namni qullubbii yoo nyaate dawaaf yoo qullubbii nyaatte kolgeeta yoo gartee ilkeen shoo akkatte kutte qullubbiin qurunful yoo nyaatte kutte qullubbiin. Sigalu jira. Amma inni gartee salaata irraa hafuuf zuuriidha irratti guyyuu gartee qullubbii nyaachuun kuni gartee khilaafu shari'aa. Wanni kun qaraan barbaachisu. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Akkam sheek? Nagaa alhamdulillah fayyaa. Gaafii qabaa? Ayyee. Gaafin tiyya ta duraa warra kiyya kiristaana jedha. Ayyee. Taaziyaa fi cidha isaanii dhaquun akkami warra kiyyaree amantii kiristaanaa qabanii ani islaama. Ayyee. Taaziyaa fi cidha isaanii dhaquun akkami ammoo cidha yoo dhaqan taaziyaa yoo dhaqan fakkeenyaaf bataskaana dhaquun akkami kan jedhu gaafin tiyya inni dura. Mee gaafii duraa tana dura warri kee amantii kiristaanaa irraa tam hordofan? Haati mana keeti? No, family. Laa warra kiyyaami warra kana dhale abbaa kiyya. Malee jaartii teetii miti. Jaartii tiyyaa miti. Ayyee warra keessan jechuun haadha abbaa keetiitu kiristaana akkasii? Ee. Ayyee tanaafuu yoo gartee isaan du'an taaziyaa isaanii cidha isaanii dhaquun akkamiidha gaafiin ta'e? Ee. Ayyee galte amma nu galte. Ayyee sii deebisan ayyee gaafii biraa qabdaa? Ammallee achuma irratti Ayyee. fakkeenyaaf duniyaa isaanii tana hoo akkami dhaalunoo isaanoo duniyaa xiyya tana hin dhaalan yenoo hin dhaalaa jetti. Ayyee. Gaafii takkitti tadhumaa kaddamuunoo akkami warra kiyya kana kaddamuun narra dirqama akkami dirqama narra ta'a isaan kaddamu. Baas jazaakallah khairan ayyee. Ayyee laayifii irratti.